Garii hogga namni du'e Qur'aana namaa qara'uu fi tahliila namaa godhuun hin ta'uu gorsa ka janaazan as ciisu. Akkana hoggaraabe. Namni janaazan isaa as ciisu nama kanaaf Qur'aana qara'uun hin ta'u, salawaan hin ta'u yoo jette, namtichi janaazan isaa as ciisu kun sirraa fuudha. Lafa jala odoo namni hin du'in maa gorsaan dhufiin waan sanaati? Maa guyyuma eeggattee gorsite? Guyyaa rakkoon ol dhaabbatte qofa dhiyyan namni. Akkan isin hin jiru. Namni lafa jala miseensa fi haqa bayaansa fi miseensa fi qabataa deema, miseensa dhabaa jirtanii miseensa keessan qabadhaa. Haarawa alaa maal galchina? Haa qabnu dhabuu jirra. Silaa Rabbiin wanni nu ergeef Islaama isaa jee nu erge. Nuti immoo tawbachiisuu keessaa baasuu bahuu dadhabne. Umrii sheekni kiyyas numa tawbachiis, anis numa tawbachiis, darasichi kiyyas tawbachiisuma jira. Takkaan amansiifne ni tawbachiifna malee. Tawbuma daraa ofituu dadhabne. Waan jee kun isinii galee? Dalagaa nama nuti hojii nuti amma hojjechaa jiru hojii maali? Hojii amansiisuu moo hojii tawbachiisuuti? Hojii tawbachiisuuti. Tunuu fiduu dadhabne, keessa bahuu dadhabne. Silaa Rabbiin akkamiin nu quba qaba? Amansiisuunis waliin nu quba qaba Rabbiin. Guyyuu naannoo tawbachiisuu kana keessa naannoo. Obboleessoo itti gaafatamaan nurra jira. Galaa kana hunda namaa wal girgireessaa jechuu hiyyaadha. Lafa jala namni waa hojjeta. Lafa jala nama ofii gorfata. Lafa jala qaraasifata. Lafa jala barsiifata. Kanaatu hanqina nu jira. Nama dhabaa jirra. Haarawa maal oomishnaa mi haa qabnu dhabaa jirra. Akka gaariitti. Magaalaa teessanii fi baadiyyaa teessan walitti hidhaa. Amma magaalaa Adaamaa jirra nuti. Anillee nama warra magaalaa Adaamaa ta'utti reefuun amma salaata isin kasrii gootan an amma hin goone edaanuu warra magaalaa Adaamaa ta'ee jechuun uf shakke amma reefu. Bara akkasii yaa jira keenya. Sayyida'anii kun warra Adaamaa ta'ee jeetu uf shakke yookaan reefu salaata kasrii godhuu dhabe. Magaalaan teenya tun baadiyyaan ni qabdi moo qabdu? Nam meeqa quba qaba baadiyyaa tana? Dhiyoo tana sheekiin tokko Jimmatti nu himee, ani Fichee moo maal jee beeku Shawaa kana keessa bakka takka aruuza wahiitii dhayxee zabiihaa wahii nuu qaluudhaaf ka'anii Mubaarak moo maal jedhan tokko magaalarraa ka kuulii dalagatu fidanii inni nuu qalee jedhu. Mubaarak kunuu bara kuulii dalagaa maquma muslimaati. Asuma keessa gandis nuu kenni. Akkana mudachaa jirra. Akkana fashalaa jirra. Namuu baadiyyaa teenyaa fi magaalaa walitti haa hidhu. Baadiyyaa teessanii xiyyeeffadhaa. Namni Jarman irraa ka'ee nuuga dabree Gujii fi Boorana Hayfii fi baadiyyaa keessa jiran. Ka Jarmanii dhalate. Ka Hoolaandii dhalate. Hoolaandii Amsterdam anaatu magaalota san keessa deemee ilaala. Notordaam jedhanii magaalaa Hoolaandii. Illaanuu nuti Notordaam jedhanii manni barnootaa tokko Dire Dhawaa jira. Ka dur jiru. Ka ijoolleen achi yaadu. Sa'idaa yaa Notordaam asii dhufte hin jeen. Bakka Notordaam irraa dhufe dhagee bar. Magaalaa Hoolaandii. Hoolaandii irraa ka'ee asii Notordaam mana barnootaa nu dhaabe Dire Dhawaa. Kana asiin dhiisi. Dhiisii uga mana waan haasu. Haddis walaa haraj. Maaltu namni kisan baadiyyassa barsiise naafii isin magaalaa fuula adurreen keenya. Ta yoo xarafa kanatti dhaabbate namnichi dhaabbate si argu. Rabbi magaalaa nu godhee nutti bareechedha. Ka baadiyyaa teenya kuman qaba. Maaltu akkana nu godhe? Namticha san maaltu hadafa qaba, kaayoo qaba. Kaayoo santu bakka bishaan dhugan hin jirree fi bakka wanni galan hin jirretti isa san barsiisee ama 30 40 achi teessisee afaan keenyallee bare. TV wanni irratti fidanii TV Oromiyaa irratti interview godhanii jaarsa san dhaggeeffate, jaarsa ama 40 ta'e afaan Oromoo haasa'u. Afaan Booranaa. Intala akkas haasoytu arge. Maaltu jara san akkas godhee naafi ati immoo ganduma keenyarraa quufne? Maaltu kana nu godhe? Hadafaa wal nu dhabe. Hadafi namtichaatu keenyarra jabaa ta'e. Kaayoon namtichi deemuuf keenyarra jabaa taate. Bakka kanaa xiyyeeffadha. Biyyi teenya karaa Wallaggaatis ta'e karaa nuti irratti xiyyeeffatuu qabnuutu jira. Ni beektan isin hundi. Booranaa fi Gujis ta'e Karrayyuu ta'e bakka silaa miseensa haarawa irra argatu uummata keenya afaan wal beeynu Isinii galee? Hedduu ufillee nama qaanfachiisa. Akka nama tokkotti ni qaanfadhallee waa garii dubbachuullee sodaadha wallaahi. Haa murannu, haa jabaannu, rakkoon diin dalaguu nama hin dhoorkine. Beelti diin dalaguu nama hin dhoorkine. Beelti hin dhoorkine man nabii faa sallallahu alaihi wasallam. Beelan handaqa qotaa turanii bara. Rakkoo waan uffatan dhabuudha Mus'ab bin Umeyrii duulan dhoorkine bara. Ani akkasin jaa. Ani carruma Rabbiin magaalaa tanarra na fide malee abadan magaalaan taa'ee filadheetii miti. Abadan ammallee magaalaa natti hin fakkaatu. Magaalaa duniyaa hedduun keessa deeme. Hedduun keessa illee dhaqe. Hoggan rafe manaaman ammallee darasuun mana argama. Waan si ajaa'ibu silaa bakka duniyaa irraa itti bareeddi jedhan dhaqee beekee. Waan si ajaa'ibsu amma yoo rafe manaaman darasuun mana argama. Anumaa kitaaban deemu anaa darasaa yoo waa'u qaariyaa faa dhabe san faan argama. Ee miskiina. Yaa akhi wanni hin jirre namatti mi'aawuun gaarii. Baadiyyaa teenyatti haa xiyyeeffannu. Baadiyyaa fi magaalaa walitti haa hiinu. Koorsiin har'a asii kennamte tun, leenjiin har'a asii kennamte tun, ani maaliin hawwu jira hagan as taa'u hunda. Leenjii tana Arsii Bahaa, Arsii Dhihaa, Baalee Bahaa, Gujii Bahaa, Gujii Lixaa achirratti isii kennamtuun taa'ee mataa keessa oofu jira. Isuma tana koppii achi gabbuufne. Namatti jirjiiruun ni mala. Ustaazatti jirjiiruun ni mala. Ammoo isiin tanumaatu achi gad dabra jechuun taa'ee hoggan fakkaru kanan olii gad oofu jira. Godina dura waan kana fudhatu ani baranuma laalatu. Seennee bara wal seennee bara. Ammoo akka laalutti biyya inni irraa dhufe leenji'ina Harargee tanan shakkatu. Lammata immoo Jimma shakkatu. Akkanuma kanaafi warra dura waan kana fuudhe badhaasa akka kennan shee Misbaafaan baay'ee manaa seenan. Badhaasa waraqaa ragaa akka dura kennani warra sadaffaa tokkoffaa lammaffaa sadaffaa dura bahee leenjii ganda ofirratti galii sassaabee soomanu baranaa fixee Shawwaal keessa yoo Rabbi fedhe ziyaaraa qabna. Isin ziyaarra yoo Rabbi fedhe. Ziyaaraa humaa isin irraa hin feenu. Laaqanallee fi hiraatallee nutti hin fidinaa yoo feetan. Akkana hogganaafi humaa isin irraa hin feenu. Ufumaaf uf dandeenyee ziyaarra godina yoo Rabbi fedhe inshaallah. Ajaa'iba hiraata hin qabne ka qorii dhiqatu jira. Nama hiraata hin qabne ajaa'iba ka qorii dhiqu jee immoo saanaa itti nyaatu. Akkasillee naan hin jiinaa. Waasi alkaramii jira ka walillaahi khazaa'inu samaawaati wal ardi. Ammaaf humaa kiishaan qabu dhuga. Kammoo kiishni isaa hoggu takka hin hir'anne Allaha qabna. Godina keenya hunda ni ziyaarra. Ziyaaraa booda leenjii jira. Leenjii immoo isintu itti qophaa'u. Warri Diridhawaatis, warri Harargee Bahaa Dhihaatis, warri Gujii Bahaa Dhihaatis, warri Baalee Bahaa Dhihaatis, inshallah Shee Isaaq keenya dura nu yaama jechuun kajeela inshallah. Shee Isaaqii as keessa jira. Baalee Bahaati inni. Kana wakaraame bakka tana maaliif qabbanooytan ogaa naasoo immoo? Uf mee hafa uf shakkitanii waa takka isinii himu. Hadaraa sheekha gandarraa dhufe ka ganda san maqaa balleessu akka hin taane. Gandi jabaan ni beekan. Nama jaha jaha fide. Aana yoo nama jaha ergate, nama jahan ofiisa yoo danda'e aanaan ni ulfaata amma kun. Nama jahan isaa bultii sadiif nyaataa dhugii isaa danda'ee hirriiba isaa danda'ee baajata godhee fi aana yoo ergate. Godina irra waliif finne jaha jahaa kana. Ni ulfaata wanni kun. Godinimtu kun immoo caasaa isaa diriirsee ilaa aanatti ati aanaa keetirraa 50,000 fidi. Ati immoo 100 fidi. Akkuma aanaa walirra wayyaati. Warri godina irra jiru aanarraa 20,000, 30, 40, 50, 100 walitti yoo fuudhe 400,500 harkataa godina irratti leenjii teesse. Ni ulfaata wanni kun. Maa ustaad? Kanarratti hojjanna. Leenjii tana koppii fuunee achi gabbuufna. Fanna al-khixaabaa har'a afaanii ciccitte san sheekha afaanii ciccitte ta sheekh Dr. Jibriil afaanii ciccitte ta sheekh Mahmud afaanii kukkunne tana guyyaa san portokoolaa fi yaa'inis waan hin jirreef kallattumaan waan muhaadara seennuuf guyyaa sadii qabannee maashaa Allah haay godha namni ceekuuf irraa cabsee namni akkana jee waan qara'u hiixatee qaraatu hiixatee ta'an mana waraqaa eegaadhaa anillee garaa jabanneetiin darbee isin immoo ni sodaattani baga Rabbi guyyaa nan fidin. Tanuma alhamdulillah silaa guyyaa na fidanii wadaaja ulaaqee. Duuba guyyaa tokko walgahii takka filmaata tokko muhaadara waja'ina yaaman. Ilaaluu warri sun maal jedhaniin qasqasaa filmaataatu oofti ishee kutubti sun. Ayyoggaan dhaqe haasawatti ol ka'e karoora isaan niyyaa qabanii wajji haasawni kiyya wal faalle. Barga haasawa kana wayii niyyattee dhufta. Faallaa waraqaa na jala kaayee bara. Matarraa naanneffadhee duba lafa darbe. Hin beekne waan waan haasawu fixee namni tasaanis osoo hin ta'in tiyyasanii hin galee. Gizee garii waan ajaa'ibaati. Gizee garii harreetu loon dura galaa jedha. Gaafa garii harreetu loon dura gala nasiibuma rabbi irra nu buuse. Sheekh Abdulqaadir Fato rabbi rahmata isaanii haa godhu. Namni gowwaan waan ofii dalage himaa jangaaf tokko Norway moo maal jedhaniin UK muhaadaraa wahii dhaqanii Mustafaa Awwal Haaji Mustafaa tokko maashaallah keessattuu Sheekh Saalih tokko asitti argee har'a walii as hin dhufne isaa hin dhufne mee Sheekh Saalih warra UK Sheekh Qaadir maal jedhan jee namni gariin namni gowwaan waanuma ofii dalage namatti himaa ja'an jee isheen gaaf tokko ja'aniiti qissaa isaanirra dabre tokko himan anillee nama akkasuman ta'e dhiifama duba sheekha rabbi rahmata isaanii haa godhu qabsoo dheertuu wajji dabarsine Sheekh Abdulqaadir Fatoo ni beektanii Sheekh Abdulqaadir wayin maqaa tokko qoree dhiiroo hadur majlisul aalaa koree da'awaatii kana akkanumaa mi maqaan sheekha jabaa waliin lafa jalaan qabsaa'atu rabbi jannata isaa haa kennu. Ahmad Muqaddim jedhanii mucaa jabaa wanniidhaa qaba. Mucaan isaanii maal jedhaniini Kanaadaa Kalgaarii jira. Ahmad Muqaddim hedduu dhiira jabaa mucaa sun. Wajji turre amata dabrechi wajji turre nin jaaladha mucaan suni jabaa jayna hajii walii hajii alii walii akka jeejee bar mucaan jabaadha bar. Hogga nama haasawu. Faxina nama haasawu haafizul Qur'aan maasha Allah. Ilma sheekarraa hafe du'aa hin godheefi booye inni booye godhe mucaa sana arge. Isin dhaaltuu dhiira saniifi jara kee biyyi nu malee homaan qabdu ufitti uffatin hin jiru nu malee. Namni gariin sheeka fa'aa gojanii sheeka dheeysa. Hin dheeysin sheekummaa itti gaafatama dheeysuudha sheekummaa dheeysuun. Sheeka ati feetu jaaladhu feetu jibbi sheeka sheekota gariin. Gara gara gadi si maxxansee bara. Nu maxxanse taargaa baajajii ani fedhee qeebalee duubaa kana maxxansan sanuman arge anuu takkaa sheeka naan jaan jenne. Kana kanaaf taargaa baajajii laxxafamee beeku ni afansee waan sheekarraa eegamu hojjechuun dirqama keenya. Hedduun isinillee galatoonfadhaa ammoo isinillee ajaa'iba. Maal jecheenii tokko salafarraa ani nama tokko waa himuun dhagayaa jee. Hadiisa inni himu kana odoo haati namticha kanaa namticha kana hin dayiniin an hadiisa kana beekaa jee. Ammoo akkuma nama har'a dhagayeetiin dhaggeeffadhaa jee. Odoo namticha kana haati isaa isa hin dayiniin hadiisa kana beekaa jee immoo ani. Akka nama har'a malee takkaan dhagayinii akkasitti dhaggeeffadhaa jee. Akkasitti teessanii na dhaggeeffatuuf isinillee dinqisiifadhaa moggaa takkaan isinillee galatoonfadha. Maaliif rabbiin gurra lama godhee gurra arraba tokko godhee hikmaa mal hikmaa hogga jedhan haasawni bakki ba'uu meeqa? Bakka meeqan ba'a? Asumaan bayaa bara. Bakki seenuu yoo bakka lamaan seena asii fi asiin seena. Waan haasawanirra waan dhaggeeffatan guddisuutu irra barbaachisaadha jechuufi jaal. Namni tokko haqa ilmii guuteen jedhamu hagga hoggu 70 dhagayee akka waan irra dhagayee isa fakkaatutti jaal. Nuti aalama xiqqaanis waywaatu, ka guddaanis waywaatu, ka haati wanni nuti harka qabnu akka bultii maatiidha. Abbaan manaatis numa waywaatu, haati manallee ni waywaatu, intalti dubraa guddollee ni waywaatu, mucaan dubraa guddollee ni waywaatu. Maalillee calloo jiruuf jireenya. Namtichaa moolida godhee khabiiratu moolida godhe sheeyni sheeka moolida godhe. Dur hoggaa wadaajaa hoggaa moolidaa harka dhiquu fi qorii maaddii kaa'uu eessarraa eegalan? Sheekarraa eegalan. Har'a eenyu moolida godhe? Sheekaa godhe. Ijoolleen bishaan buusuu ol seente bishaan buuftee maaddii fudhatanii dhaabbatanii eessa keenya jedhanii sheekaan ga'a. Ijaa baqii bakkuma dur keessu kaayi jedhee. Kanuma kanaaf ija si haa baysu bakka dur keessu kaayu naa jee bakki dur kaanees. Karaa biyya Somaaliyaa kana keessaa daa'imanii hojjan bareedan bunni bareedanis hoggaa dhufu gama sheekutii dabarsaa dhuma jee. Qoriin bareedu hoggaa dhufu gama sheekutii dabarsaa dhuma jee. Waan bareedaa nyaanni hoggaa dhufu sheekutii ol dabarsaa dhufu. Hanganuma jawween boofni ala kanaan dhufu. Sheekutii dabarsaa jeetu fuudhee. Jawwee sheekutii. Akkas ta'uun gaarii miti. Waa qooduunis gaarii yeroo garii. Akkanuma kanaafi. Waa gad hirullee gaarii kabiira kiyya hin dagatin. Anama 26 ol imaama masgiidaa ture beeku. Masgiidallee masgiida namni fidee na godhe osoo hin ta'in masgiida hashawarraa kaafnee shee uummata liyyifaa wajji jaarreettiin imaama ture. Akkanuma kanaafi. Takkaa masgiida san imaama jahan qaba yoo xiqqaate. Nama jaha. Ijoollee Quraana beektu dura takkaa seenee salaachisee hin beeku. Nama khutbaa qara'u fi nama wajji salaachisu jiddu nama jahan qaba. Mihraaba namatti hin guddifne maaliif keessa dhaabbatte? Ha guyyaa ati duute namni nama du'a faatihaa qara'uu dhabu. Maal mihraaba san keessaa goote? Nama gabbiinaa taa'u kamarii harkaa qabuutu irra bashannana moo nama makiinaa gama duubaa taa'u irra bashannana? Kami? Ati bar marii rakkattee marii qabdee akka hin qabu jirta kasi duubaa santu bashannanaa jira bar. Si rakkisee bargoonni sun. Nama uf jalatti horaa. Nama sagalee bareedu irraan qirqirfatin. Nama sirra afaan mi'aawu irraan qirqirfatin. Haa himu masgiida dhufee. Abadan tee sirraan fuudhu siif jabeessa malee. Akkanuma garaame bal isin dukkati jechuuf himi. Womarra dabreefin isin hima malee. Imaama akkanaa kanama uf jalatti hammatu. Kajoollee uf jala guddisu. Kajoollee isa dhaaltu uf jala tolchu. Yoo boru akhi nama inni minbara sanirraa dhabame ijoollee bakka buutu ka tolchu imaama akkasii ta'uu nu feesa. Sheekha akkasii ta'uu nu feesa. Inshaallah amma isinirraa hin gabaabsa. Ani maraatuu haasawaan qabu. Maraataadhaami fayyan qaba. Haasawatti illee maraanne haqiiqaa taate. Akkanuma kanaami kabiira tanbiiha qaraa. Tafakkur jedhanii kitaaba dur tanbiiha tanbiihul anaami tafakkurii jira beeku. Sa isin dhaqqabdanii uzra. Tanbiihul anaam kana manguddootu qara. الذي لما سمت اليهودية بشاتها تجاوز عن سيئاتها. القائل يعني اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد. تكان درس هم كمان قدود تفكر جرا خنمني قوة تجرو مقامو تفكر جديد صلوات ما بين خنقا نمني ستي إيقال لا وقال لي سينك إيدو بلان سكوت خنا نمتك تفكر إيقال إيدو ورقم عاشق إيدا نمتك ورقم مقرقل ورقم مقرقل نمي النبي يوم دابا جاني خنوا قبرين تقول أبا أبو نبي نمو نمنا وقجو قبرين ودا أبو نبي نمو أمبيو نمنا وقجي أنا ما كسل لي بلوم في نوجي بابا كذا وكذا فيا كما ليش اللومان نجري ملي مراتو حسوان كابو أمو ويا نرى ويا بري مدرك حنا يوغا بانكمني ويا نرى ويا بري هدو ويا إتي والأبدني وللي أقرب إن شاء الله وري قدنا الرا نفتن دام سبودا دام سخانا جميسا دري هجي ونتهجنو أنا خينيا قال godina keenya gallee aanaalee ollaa keenya jiru mari'achiifne galii muhaadaraa irra adaamarra godhamte konferensii tana ana godina keenyatti gabbuufnu tanarratti naa hojjedha insha allahu ta'ala. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. duraan wanni inni jedhe dhugaa khayr oduu namni akkana jiru خبيرا نمني أكنا جون خبيرا أكنا جانين كنا جري على بربادا أولي بر محمد ونيفان محمد صالح خبيرا يا رب نور نفسي سي أدو جانين تين دايما أدو ما أرابنو قصة أدو ما أو قصة نيجا أرى حالة خنا ونكم بالجاوي أسقوا رب تقولي كما تقول دون دعما صاحب بنكية شيخ موسى Ustaaz Abdurrahman, Sheekh Sucuud, Nuuru Zamaan, Sheekh Mahmuud, Sheekh Muhammad Ali lamaan, Sheekh Ahmad, Sheekh Sheekh Shucayb, Sheekh Muhammad Saanii fuula keessan duratti galatoomaa jechuun hin barbaada. Jazaa gurguddoo Rabbi isaanii haa kafalu. Keessaawuu koree qindeessituu jedhanii warri kun warra waan kanarra wareegama kafalee Rabbi jazaa gurguddoo isaanii haa kafalu. Mee koruma tanaa isin barsiisu? Kota Sheekh Musa, Sheekh Musa kota. Sheekh Shucayb illee mee isinuma dirqinaa. Kota Nuuru Zamaan, Sheekh Ahmad, Sheekh Ahmad kun yoo dogoggoruu baadhe Gujii, Sheekh Muhammad Saanii Jimma kotame. Ajaa'iba akka warri Sheekh Muhammad Ali kota gaa isin lachuu gaa bareega jettan gaa hafuun ta'u. Ajaa'iba Sheekh Hajjiin faan hoggaa godhan kilili kuta kutarraa waliin nu fidanii hogguma dhufne wal agarre. Nuti bar ni ramadamne. Ni ramadamne malee filamne ni nu ramadan. Kota insha Allah. Mee du'aa illee itti gootan nama du'aa nama godha adda leencaa si haa godhu ijji si laalti iji aduu laalti jedhanii manguddoon nama na eebbiftu. Maal jettan? Nama ofii eenyu muuda jedhan? Nama ofii muuda. Kunoo jarri keenya kana Sheekh Muhammad Ali Nadisoo har'a nu karaa isaa oolanii, Sheekh Shucaybi Hasani, Sheekh Shucaybi Hasan isaan Finfinneedhaan maka jiran, Wallagga immoo isaan Sheekh Muhammad Ali Ahmad Finfinnee jiranii, nama Dirdhawaa gaamara dheeraa darasaa Sheekh Adam Caffeeti, warra qudamaa ajaniini. Sheekh Nuuru Zamaan isaanis gaa dhaloonni isaanii yoggan laalu waan beeyne wallaahi sheekh takkaa isinillee gaafanne amma hojiin mana fakkaatanii wallaahi hin beeyne. Akkasuma sheekh ani hedduu nama waan akkasii nama gaafadhu. Sheekh Muhammad Saanii, Sheekh Ahmad, Sheekh Ahmad Hussein, Sheekh Ahmad Hussein, Sheekh Muhammad Saanilleen amma isaan wanni na ta'an maal jettaniin Amboo bakka jabduu keellaa jabaa nuu jiran nama jabaa karaa sanii qabna, Amboo ta'an isaan. Sheekh Muhammad, Sheekh Ahmad isa isin Finfinnee jirtani, isaan warra Gujiiti. Sheekh Muusaan warra Duukam kana duguuge, Duukam isa isin duguugee aana oona qaraasi warra sanii alhada as deemu kanan eeyba wayii qaba jedhanii isin ilaalessuu jirtu maalu eeyba wayii alhada as deemu qabanii sheeytichi kun odoo qissaa haasawanii waan isaan bakka sanitti dabarsan Duukamuma kana dubbii dheeraadha. Sheekh Muusaan keenya kun Rabbi jazaa isaanii haa kafalu. Gaafa bakka sanii galan dhiyoo darogga nuu himan namni agarsiisan sheekh nama sadii magaalaa Duukam isaanii wajji muslimni har'a masgiida meeqa jira jedhan? Har'a masgiida shanii jira. Islaamonni lakkoofsan qabu dhiira wareegama kafalte. Sheekota keenya, ustaaza keenya, ustaaz Xaalibu Ridallaa jedhaniini Nuurul Hudaa durataa Nuurul Hudaati. Gaafa raadiyoo Nuurul Hudaa irraa haasaadha isaarree qissaa isaanii dheeressuun fedhu numa beeytanii mi akkasi. Sheeka keenya ustaaz, ustaaza kana warri gara boodaa kana namni baree nurraa horoje. Ustaazni kun dur Dire Dhawaa fi magaalaa Harar malee hin jiru ustaaza jechuudha. Hata binaa siimaa kana yoon sobees irra na qabda. Abbuma fedhe ustaaz hogga jedhan magaalaa Hararii fi magaalaa Dire Dhawaa jira. Ustaaza namni jedhanii nama madrasaa barsiisu. Sheekan ustaaza jedhan. Akkasii bara nama madrasaa barsiisuun ustaaza jedhu. Amma yoggaa baddaa tana ustaazni kun babal'ate. Sheeytichuma guddaa Shee Ahmad Watariin ustaaza jedhu tokko gaaf tokko bara. Obbo Rabbi si haa balleessu. Waan namaa yaabtanillee beeytanii. Ustaaza jechuun nama ijoollee qaraasu. Ustaazallee haa ta'u, amma maqaan bal'ate ustaaz ta'e waan rakkoon qabu. Sheekh Ustaaz Alhaaj Su'uud farda jabaa cancalaan qabanii dhaabbatanii garuma garaa kan gulubuufiif gaaf tokko jajuu dhufee anaa darasaa baraarii. Arboonye Arboonye moo Abroonye ee miskiina wallaahi. Namni tokko abbaa sayyidaa jedhanii Hussein eenyutu abbaa sayyidaa jedhanii sayyida san wajjin darasummaa qaraanee farda maskaram guyyaa lamaa gaafa dargii ittiin dorgoman farda sana yaabbachiise. Yaabbadhaa sheekota haa sayyidina Aliyyi ka eegee kutaa sanii deeban. Ka sayyidina Aliyyi eegee kutaa takkaan dhageeyye. Kana hoogganaa farda san farda gulufur anaa yaabbiin beeyi. Yoon an xiqqoo uf hooqu kana jennee fardi akkaa godhata duuba. Yaa Rabbi nagayaan asirraa dhaqabuusin tawassula feesis. Akka farda sanitti qaqqabnee kana ammannuun maasha Allah sabbaaq fi kulli khayr isaan kana jarri kunooyi Sheekh Mahmud qofaa hafee. Ani amma ni beeytanii akkanuma jara kana yoo wal barree jarri kun immoo hamma yerooti malee jarri kun hin jijjiiramu jechuudhaafi. Bakka qabaniit namni muuxannoo fi sheekummaa jabaa qabu muuxannoo qabu ka yeroo qabu yoggaa dhufe ani dura nama kennuuti waan akkaa kana irra kaane ani kennuu hin danda'a duuba isii. Bara koo dura of godhuufi hanguma yeroo takka lafa gad dhaabne ammoo yeroof amma nu wajji dhaabbadhaa nu gargaaraa. Maal jettan? Nu gargaaraa. Namni lammii ofii nama du'u si dhiqu jiruun qaamaan dhoyfatan jedha. Kanuma kanaaf nama du'utu si dhiqu jiruun qaamaan dhoysa. Waan amma karoorfanne kanaa fi imaammata xiqqaa qabanne kanarratti nu gargaara. Karoora da'waa ka'amata sadii khubaraa Sheekh Jibriil, Doktor Jibriil fi Doktor Abdallaa fi Sheekh Mahmuud fi Sheekota keenyaa fi warra kanaan karoora amma sadii kaa'uu deemna yoo Rabbi fedhe inshaallah. Amma sadii irratti dalayna. Amma immoo karoora yeroo gabaabaa kaleenji fi ziyaaraa jennee fi kana kana nu gargaaraa nu wajji dhaabbadhaa inshaallah. Namni karaa dildila nuu taha ibiddi wahirra laga ceha jedhanii dildila tahaadha akka ganda keessan ziyaaru nu taasisa dildiluma nuu taha sababaa xiqqoo takka uumaa akkanuma garaabe sababaa xiqqoo saniin akka ummata achii wajji wal agarru reefuu sheetichi tokko maal natti haasaasan asitti magaalaa Adaamatti aantu sana maal jedhanii asoo oliin hoggoo karaa kanaan deemu. Mojoo wallaahi qissaa namtichi mojoo irraa natti hime Itoophiyaa keessa wanni akkasii ni jirti seenaa haarawaa natti hime. Waan ajaa'ibaa rakkoo da'awaa ta mojoo keessa. Kunillee gurra haa isin bu'u. Uummata san deeggaruu akka nurra jiru. Galatoomaa jazaakumullah khayran sheekotiin. Namni garii hogga namni du'e Qur'aana namaa qara'uu fi tahliila namaa godhuun hin ta'uu gorsa ka janaazan as ciisu. Akkana hogganaa beeku. Namni janaazan isaa as ciisu nama kanaaf